ورحمة الله وبركاته يا فكر سلامتا هرّا أمارفة ولا ليسولاتا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ونت دبت هندنوا ينفتاتي ولا لون كنا أبد آسى رب الرا رقايو برباد دنجرا كتاب الرا سلام النافقر يهلا إن أنت أبا فدج على نمني دين برته ولتقبمنا بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما أكم نجاجرت أمة مسلمة قالني كربي وهندان نفائي تولني نوف أولهم في تلكائي نيمان تلا إسان الرت والقائي إبسا مركزا هر اللي أسجرا قالتو من جدك قودة النرا الله أكبر الله أكبر أكانا توكما توكو جدا أكانا أم عبد الله تانا تكبيرا أم عبد الله تانا تكبيرا لما تيمو الله أكبر قاعدة بكا اتفوف أستاذني عابي مخبرتوني ساني أكم نجاجرتو إسني فاكن وجي خيري وجي نمس أمري ديرتو أستاذو تهنداف عميرو تكيني أما اللي مسينسي قوتو تدير ربي كراف نكيلينسي جال اللي في نجيني إسني فاتو آخرا فردوسي ولين نهاجأو قمتا إجارتني مقاتي بافتني مجموعة الأحباب جتشم وقافتني هندي ديني ربي قدنو رابدني فكين يما قاري ألو تفتاتني يا قمتا جاللا أمتا تقما إسنين بريدة سقنتان إبا في كفوت أفهيرما من أستاذ الله ثابت أكبر من أستاذ ثابت جرت جالالي أستاذ نزيرو warra ishqii qofaan aarii kolfatti jijjiiru wanti hunduu guute wanti dhibeen jiru kanaaf keessummoonni ashaqaaf shiru hundumtuu ni jira waan feetan filadhaa nurraa mukaayinaa kokkolfaa taphadhaa هل توكو تكبيرا الربوفتا الله أكبر daa'imandii barbaannan sinitti facaafna leenca fi xayyaara fataazanaa jedhaa hin feenu hiraara markaza nujuum jirtu mana kabajaaf jaalalaa kanas keessa jiru hundi isaa halaala kanaaf nyaadha dhugaa deema bashannana kan isin keessummeessu tokko keessa ana مركز كيسة جرو مركز إنكمني مال مالا أكنا وني هندنو حلالا سنما ديسي أبو مايري ججل أن لالا الله أكبر اتنابو فيت الله أكبر سادي ada tahu kabar cabsaa eegan akkas jedhee keessummaa simadhee gara eebbifamtootaan achi tarkaanfadhee ka'een achi darba gara barattoota waliifis ustaaza warra laatuboota hedduu wal jaallatu tokkummaas qabanii kanaaf hunda caalan sin jaaladhaanii guyyaa eebbaa arguun baga gammaddanii urjiiwwan markaza nujuum alii nasuu shabaabiif aasiyaa sumayyaan jalqabe guyyaa har'aa kanaan baga sin qaqqabe hunda maqaa dha'uuf yerootu nan ga'u guyyaa cidha keessanii ittiin na haa ga'u jabaadha baradhaa obboleewwan keenya الله أكبر gaafa sin fuutanii ammas heerumtanii hadiyyaa bareedaa na biraa qabdanii isinin jaaladha nama hunda dursee baga eebba geessan irra deddeebisee haga har'aa geenya jalqabarraa kaafnee barataan wallolee qofa dhagahamne tokkummaan ol kaanee diin rabbii utubna osoo yeroo qabnu maaliif kaayyoo dhabna dhaloota doomsuudhaaf seena malee duuna uffatuma dhiibnee qabriitti gabbuuna guyyaa lama boodanii irraanfatamna sunnaa nabii irratti nu haa sabachiisu jannata ollaa isaanii nu haa qubachiisu waa'ee barattoota asumatti dhaabee gara ustaazotaan achisinii darbe yeruma hundumaa ustaazotaan faarsaa nu barsiisaniiru kaffalanii aarsaa jechoota hin qabu akkamiin isin ibsu isin dhabuun feenu haga ija libsu akka abbaa taatanii suutuma nu gorsu abbaa icciititi waa hunda nu dhoksu هل توكو تكبيرا الربوسو الله أكبر الله أكبر abbaa obsa guddaa daawitii jireenya yoo gaarummaa malee hin qaban hammeenya jechi an dubbadhu tasa sinin ibsu bakka jirtanitti rabbi sinaa tiksu
Amiin. waan beekanu irraa beekumsa nuufiru gandummaaf gosummaan isaan biran jiru dhalootaaf sagalee nama laalan bifa nuura imaanatu isaanirraa ifa oolman isaanii guddaa nuuf ta'anii abbaa waa'ee jaraa dhiisee akkamittiin darbaa halkanii fi guyyaa yeroo nuu kennanii jecha isaan ibsullee soqeen dhabe'anii Leecha yooniin jedhe leenci nama nyaata way arjummaa isaanii hin qaban fakkaata jechi isiniin ibsu dhiise darbuu bira isin haa milkeessu addunyaaf akhiraa abdii rabbii guddaa hin hafnu wal bira Allahu Akbar. Amiin amiin. xiqqeenyan diin baruu itti bobbaatanii barsiisatu jirtu wanta barattanii ustaazota keenya ijoollee qaxalee jireenyi kan keenya bari isiniin tole jirtu ustaazonni abbaa keenya lammataa siyyaamuun danda'u jechanna hanqata jazaa ustaazota akkamiin galfanna koottaa afur teenya itti heerumna Wallahu Akbar. Walaka Muhammad bin Way abbaan Abdallah Moodee kana dhagaaniiru sirratti hin fuudhumma waadanaa galaniiru. Uummata wallaala walitti qabdanii diin rabbii barsiisuu wajjin taa'abdanii gaafa gammachuudha wajjin ashaqxanii gaafa gadda isaanii wajjin gadditanii kana qofaa mitiin isa barsiiftanii lazzaa islaamummaa akkaan mulliftanii galatooman jedha hundi ustaazanii. Haasidansiif jinni isinirra haa qabu budaan isin laalu qileetti haa caccabu. Akka haadha keenya garaa nuuf laaftanii halkanii fi guyyaa nutti dadhabdanii dogongora keenyas irra nuu tartanii suuta nu gorfataa nu garsiiftan karaa badii keenya hunda irra nuufis dabraa hedduu sin jaallanna leencan fakkii namaa sadarkaan kan keessa yoomillee oluma. Allahu Akbar. An furdadheera duraanuu furdaadha jennaan. Allahu Akbar. Garuu modhoolamu akhiraa kadhaqu guyyaa san firdoosii isin haa waffaqu isin duuka deemnee harka isin qabannee dadhabbii keessanii waan baay'ee arganne sa'aatii irriibaa irraanuu murtanii nu qaraasisuudhaaf nu wajjin bultanii halkanii fi guyyaa numa wajjin jirtu waan qaraatan irraa nuus qaraasiftu qur'aana qofaa miti kan sinirraa barre akkaataa jireenyaa sinirraa agarre beektota nu taasiftan wallaala baaftanii nu wajjin dadhabdu guyyaa fi halkanii hunda nuuf taatanii itti hin hambifanne homaa ustaazota keenya baay'ee galatooma. Nus mataa ol qabne isin faana deemne diin rabbii baranne ka'attuun hin hanne milkii ganda lamaa ka bu'ee hin banne ustaazota keenya leencan fakkiin qabne halkanii fi guyyaa of biraa hin dhabne. Yaa Rabbi irraa qabi waan isaan hin malle umriin uf dheeres yaa Rabbi ammallee ustaazota haphiima warroonni komattu gaafin xiqqoon qaba garuu naaf deebiftu maallaqaan barsiiftu maallaqaan barsiisuu inuma aaddanii madarsaa keessan kamtu tola barsiisa deebisuu dandeessanii barnoota dileeyyuu ka bu'aa nuu qabne maallaqaan baranne kee jidhaa jalqabne barattoonni haphiima meeqam kaffaluu waggaatti yoo jennee qoranne 5,010 guddaa nu 20 deebifnaan ishee 200 yoo damooza jenne ishee 2,000 geemi jecha akka kadhataa oolu tiktook irra taa'ee maallaqa keessanuu isaan tuha taa'e maaliif hin dubbanne kun alaala ta'e aniyyuu gaafadhee gatii leenca tokko birri Itoophiyaa 51 kana qofaa miti yoo na dhageessanii. Wallahi billahi itti cabsi. Allahu Akbar. Kana qofaa miti yoo na dhageessanii weellisuma tokko Dubaayiif Bahreeniin geessanii makiina fi birrii zahaaban galchanii maaliif hin dubbanne amma eessa jirtu aduwwiin ustaaza dacheerra haa dhumtu. Allahu Akbar. Waan isin rakkattan namni hunduu ni beeka durba janajjanuu dhabee ustaazota qeeqa akka kana ta'uu nu illee hubanne diin rabbii barachuu daraan itti cimne. Diin rabbii barachuuf maaliif of hin qabnu kootta addunyaa irratti galaa qopheeffanna gaafa sirraa galle firdoosii qubanna dubbii yoo baay'ate dogongoran dhabu dhiifama naaf gootu an beekumsan qabu na baruu feenanis biyyi kan koo shawaa ganda xeefiif damma
nalleen ifatinaa xumureera amma yeroo dhihoo seenee warra akkaan beeku waa'ee islaamummaa garuu tasan beeknu wal qooduu gosummaa waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma kutaa oromiyaa shawaatti dhaladhe diin rabbii kanaafin sun hundaa jaalladhe walaloo koo har'aa asumattan geesse gammachuu eebbatu deeme na fageesse.